أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يا رحمن يا بار جمع نوته يا ربي نتيسنا مما. الله يا رحمن يا بار جمع نوته يا ربي نتيسنا مما. الله يا واحد الصمد فدينكو قداني ننسر بربادو خيرين دبفته حمت رانيدو إفي فيدمي أمة فيدو نمني أتيدو أبد خرام بدو. الله يا رحمن فدينكو خنما نوته يا ربي نتيسنا مما. ربنا منو أتاسس akkana ma yaadu, akkana ma dubbisu, akkana ma qara'u, akkana ma bilchaatu, akkana maatti addunyaan har'aan tana hedduu sammuun nu biraa kutte waan biraatiin miti beek wanni isiin nu biraa kutteen barnoota. Barnoota qofaa miti kabaratees dubbisuudhaan. Namni yoo hin dubbisne namni barnoota isaa irratti xiyyeeffannaa kennee dubbisuu yaa dargaggoota keenya. Meedhiis nama biraa isiniin hin jiru irra hedduun keessanuu mata gurraadha irra hedduun keessanuu dardara. Yaa dargaggoota keenya mee wayin isin dhaammadhatu wayin isin dhaammadha. Wanni addunyaan nu biraa kutteen walaa ka xayyaara samii oofu sawma keessa laalluuf walaa ka makiinaa tolchee nuuf fidu ka sa'aa tolchee nuuf fidu ka moobaayil tolchee nuuf fidu waa hundaan nu bira kutanii waa hundaan duuba nu hambisaa jiran. Wanni isaan nu bira kutu jiranii waan biraatii miti dubbisuudha barreessuudha barnoota. Waan biraatii miti. Dur uummanni keenya teekinooloojiin dhufte tun teekinooloojiin isin argitan dilli tun warra baratee taphachuun jira. Mee wayiin isin yaadachiisa. An abbaan kiyya abbaa ogeessa ajaa'ibaatiin qaba. Abbaan kiyya sun meeshaa haraashiitis harkuma isaatiin tolfata. Buqqeedhaas harkuma isaatiin tolfata. Fal'aanaas harkuma isaatiin tolfata. Mana keenyatti geeba kaasarraa dhuganis ooyiruma teenya keessaa kaan nu tolchanit kaanis waan hunda ifiif tolfanna ogeessa. Har'a ogummaa sana hundi hin jirtu waan takka tolfachuu hin beeknu. Waa hunda warra barateetu taa'ee quluu quluu quluudhaa talaasti kaan nuu fidan kun hodhii isaa san firraa buqqeessan ni cabdi tan cabne tana hoodhaa tana nuu fidan waan fallaanoo maankaa silaa jennuun kanas maankaa uummanni keenya kaan gaafa horii irraa kaan mukarraa tolfata ogummaa adda addaatiin jira. Ganduma jiru keessa nama aartiitii jira har'aan tana kun nama tokko dhaggeeffanna teenye nama lama gandummaan jiru hundi nama aartii qaba gaaf duraa nama waa je'uuf. Hundi wallaalaa taanet ogummaa harkaatiinis wallaalaa nu godhee warri waa beeku ogummaa sammuutiinis warra kaan ganda jiru keessa warra heellee jettuun warra dubartoota waa dhawattu yookaan dhiira waa jettu kan ganda kana walishaa gootu taphachiiftu jira. Har'a abbuma tokkoo fi lama kaan Finfinnee keenya kaan biyya biraa keenya achi dhaggeeffanna malee hin jiru. Hawaasni kun teekinooloojiin tun akkanuma duubannu haaraa deemu jirti. Kanaaf wanni inni jettan xiqqoo irraa isinii galee waan hedduu sammuu xiyya nyaachaa ture xiqqoo irraa isinii galee ogummaa waan jam maal qabname namoota aartii ganda keenya keessaa maal qabname beekumsa waan jam ganda keenya keessa maaltu jirame waa hundi sa'aa fidanii harkaan nu kaaya moobaayil kunoo bitaa jedhanii magaalaa nuu fidan maankaa harka magaalaa waan dhaggeeffatan taatu magaalaa bitanii nuu fidan haya mee maaltu nu harkatti hafe wanti takka nu harkatti nafa maaltu kana fidee yoo jettan uummata keenya teekinooloojii warri beekumsa qabu teekinooloojiin taphachuu jira warri beekumsa hin qabne teekinooloojiin itti taphachuu jirti. Hawaasa keenya nuti sabummaa keenyaas ta'e oromummaa keenyaas ta'e namummaa keenyaas isliminnaa keenyaas ni jaallanna. Isliminnaanis ta'e sabummaan isin ittiin boontanis ta'e wanni hundi maalitti hajamti? Nama baratetti hajamti barnootatti hajamti nama dubbisutti hajamti. Rabbiin nabiyyi isaa yeroo dura ergu dura aayanni nabiyyi keenya buutee maal jechuudha? Iqraa qara'i jee qacam godheeti lallaaftuun seen dubbiin akkana hudhaatti gadhiisee ukkaamsee qara'i waan qara'uu hin beekne. Ammas qabeet qara'i waan qara'u hin beekne ukkaamamee hurkaan irraa yaa'ee waan laaftu si fakkaatee dubbisuun dubbisi jechuu bara dubbisi laaftu si fakkaatee dubbisuun fuuraan kun akkana qaama kana hundarraa gadhiisee qara'ii malee waan qara'u hin beeku akka inni jabeessee qabatuuf akkana godhaa beeka rabbi. Achi boodaan iqra bismi rabbika alladhii khalaq khalaqal insaana min alaq maqaa rabbii keetiirraa eegalee dubbisi akkana jeen duuba rabbi. Yaa dargaggoota nabiyyi isaatiin akkas jechuun isiniin dubbisaa jechuudha. Waa dubbisi jechuudha. Waa dubbisiin laaftuu kan ta'in waa dubbisuun akkaan jabduu akka ta'e aayanni duraa kun nu garsiisti. Namni waa dubbisu malee wayii ba'uu kan dandeenyu. Haya mee eega akkas taate. Ammaaliin dubbisu jira jemee gaafadhu yaa ijoollee teenya yaa mata gurra. Dirqii ta lubbuu Mana barnootaa irraa waan si kannanu assignmentii yoo dalaydatu. Akkasii mi bara assignmentii san dalaguumi. Matsaafa mana barnootaa kana qofa dubbisuumi. Kitaabni magaalaa bookuun hundi si eeggate gagguurtee dubbisu addunyaa tana jechuun as keessa waa kuufachuudha. Waa kuufachuu danda'uu qabdan. Biyya tana jijjiiruudhaaf dhaloonni isin kana eeggata ka fuuldura. Isin ammoo yoo if hin jijjiirin numaa hin dandeessan. Addunyaa tanarraa namni qabeenyaan sadarkaa takkaffaarra jireetti har'a addunyaan haasa'u jirtu abbaa Maayikiroosooftiidha yookaanuu Bill Gates. Bill Gates waggaatti kitaaba meeqa dubbista jedhanii gaafatan. Silaa namni yeroo hin qabne dubbisuudhaaf. Ka biiziidha addunyaa tanarraa ka addunyaa tana. Yoon fi maallaqni tokko kana lafa dhabirraa jee yookaan miliyoonni takka takka yoo hangi gajjee fuudhu sanii maallaqa inni harkatu hojii waliin lakkaawan jedhanii addunyaan irraa haasa'tu. Gajjee fuudhuu dhabuurra wayyaaf hajaan ni khasaara yoo gajjee fuudhe maallaqa miliyoonni tokko lafatti irraa buute yoo gajjee fuudhe sa'aa hanga gajjee fuudhu sanitti san fuudhuurra kabiraa dalaguurra wayya warra jaaniin idu. Isa saniitu kitaaba meeqa dubbista wagga jaanii gaafatan. Waggatti yoo xiqqaate irra gaxaan minimum irra gaxaan kitaaba 50 dubbisaa jee. Ati waggatti kitaaba meeqa dubbistame? Kitaabni bittee manuma kana ta'a takka dubbistee hin beektu warri bitee jirus. Hatta barsiisaan keenyaas hin dubbisu. Kanuma mana barnootaatti itti kannan ka barsiisan qofa malee. Barataan keenyaas hin dubbisu. Wanni nuti addunyaarraa duubatti hafneef kana aalama kara jiru hin beeknu, kara fiiguu jiru hin beeknu. Akka jettu addunyaan the most reader is the leader. Nama dubbisu jechuun the leader hoogganaadha jedha. Hooggana ta'uu feetaa? Laale hooggantooti jajjabaadha biyya teenya keessattuu ilaaltu kun irra hedduun isaanii warra akka waa dubbisu. Warri waa dubbisne takka illee wayii ga'uu hin dandeenyetu. Tanaaf yaa barataa ati kitaabuma mana barnootaa kanaaf si cinqee dubbisuu hin dandeenyetu. Yoom waa dubbistee nama taata? Yoom waa dubbistee if jijjiirta? Yoom waa dubbistee aalama sanii dhaqqabda? Dubbisi! Akka ijaan nuutu faranjoonni hanjamaa nu godhan bara. Namni gurraachi kun bar jaan yoo waa jalaa dhoyfachuu feete kitaabuma mana isaa jiru tokko keessa kaa'i jaan. Yoo waa jalaa dhoyfachuu feete waan jalaa dhoyfachuu feete kitaabuma san keessa kaa'i jaan. Hin dubbisu waan qabu kitaaba kan guyyuma tokko banee ilaalu asuma bira ta'a. Sila amma uummata biraa taate kitaaba kan hoggu meeqa garagalcha arraasaas fuudha kitaaba kana irraa hin milkaa'u beeka. Isa kana keessaa hin sammuuti jijjiira beeka. Sammuun namaa asirraa kaatee jan bal'inni isiidhaa biyya Zimbaabuwee geessi jan bakka Mangistuu Hayilamaariyaam ittiidhaa jiru sanni beeytani. Bal'inni odoo akka kitaabaa walafaan kaayeen asirraa Zimbaabuwee geessi jan. Sammuu hangana bal'oo tana akkanuma duwwaa teessisu jirra dura. Garii vaayirasni seenee dhukkee irraa kaasu jira. Wooma qoshaashatti guuru jira. Itti guuri itti guuri wooma feetu osoo itti guuraa oolte hin guutamtu. Asirraa biyya Zimbaabuwee geessii siin jee sammuu hangana geessu qabatteeti ustee teessa. Albert Einstein faranjoonni nama fatina jaanii dubbatan. Albert Einstein boodarra dhumarra isliminnaa illee fudhateeti akhiramee jaani. Albert Einstein jiruu isaa keessatti sammuu isaarraa 10% itti fayyadame jaan. Nama addunyaarraa akkaan sammuu isaatti fayyadame jaanii dubbatan. Halkanii guyyaa kitaaba dubbisu dalagaa godhate waa hunda caala. Nama sammuu isaatti fayyadame jaanii dubbatan. Addunyaa tanarratti waan akka inni dalagee har'allee addunyaan hin dalagne assumption inni lafa kaayan har'a saayinsiin addunyaa jijjiirama san fidu jirti ammallee nam takka illee isatti hin dhaqqabne jaan. Namni kaan waan meeqa fayyadamu jira jennaan 0.03 itti fayyadamu jirti jaan sammuu isii addunyaa. Kanaaf barataa waan isin jechuu fedhe gabaabatti yoo nufi saayinsiin haasa'u jiru kun sii galuu baatellee. Yaa barattoota keenya xixiqqoo wanni isinii galuu sammuu bal'oo tana hundarra bal'oo rabbi nuu kanne. Sammuu nuu kanne tana haatti fayyadannu haa dubbisnu isiniin jechuun barbaada. Kitaaba tokko barreessuudhaaf abbichi yoo xiqqaate kitaaba 100 dubbisuu qaba jaan. Kitaaba faayidaa qabu tokko as baasuuf. Kitaaba 100 dubbisuu qaba jaan. Abbichi har'a kitaaba kana barreessee dhufe obboleessi keenya doktoraa jechuu ni dandeenya inshaallah yeroo gabaabduu keessatti doktora ta'e as ba'a. Obboleessi keenya Xaayir Galatoo kitaaba kana barreessee fite. Meel tarii yoo mana keenya waa dubbise haa dubbisanii waan jechuudha. Biyya keessaa illee biyyaan takka maqaa isiin dhageen gandaan takka maqaa isiin dhageen magaalaaleen gurguddoon ispaaltii gubbaatu guutuudha. Osoo jiru isinii kana isin filate. Hawaasa keenya keessa gabbuunee baadiyyaa isiisan keessa gabbuunee hawaasni keenya waa dubbisu qabaa sammuu isaati. Yaada isaati. Isiniif yaadeeti. Bakki itti eebbisan guutuu maddaraasha gurguddaa Finfinnee keessatti Adaamaas yoo waliin yaabne hawaasni isin kana caalaa dhufa. Garuu asirraa takka jechuu qabna ijeeti. Kanaaf isin ni simattu moo ni himattu? Ni simanna. Ni simattanii? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Namni odoon hin galateeffanne kan hin biran kunne majlisni keenya majlisni asii kitaaba kana naa eebbisa jee namni nama jabaa fi hin beekne beeki namaa miti. Nama jabaa akkanaa qabna jechuun namni hin beekne namni ijoollee tana lafarraa waliin guddifne namaa miti. Guddisuu qabna mucaa kana jee asii yaamee sagantaa kana goosisuudhaaf hedduu galatooffachuun barbaada. Addunyaa guutuun nu hordofu jira gara kallattii kaameeraa kanaatiin. Yoo rabbi je sagantaan keenya kun addunyaa guutuuf dabra. Ganda keessan kanaas akkanuma fuunee geessinee addunyaa guutuu isin garsiifna. Ol isin baasa malee kitaabni kun gadi isin hin buusu. Akkasuma imaama masgida kanaatii fi warreen masgida kanaatis warreen musliimoota naannoo kana jiraattanis baay'ee isin galateeffanna. Har'a waan takka isin irraa feena. Wanni isin irraa feenu kitaaba kana yoo wanni feete taate kitaaba kana osoo abbaa takka illee taatu harkatti hin qabanne mana kana hin bahin. Akka feete tahi bi'ayyi saman gara feetee barbaadi kitaaba tokko tokko fudhadhaa baha waan jettu isin dhaammachuu feena. Duraan dursee gara sagantaa eebbaatti seenuu barbaanna. Gara sagantaa eebbaatti haa seenu. Gara sagantaa eebbaatti eebba sagantaa irraan tanaa mee oggu takka obboleessa keenya Xaahir Galatootiin asitti as yaammadha. Mucaa qaccee bareedaa xiqqaa kan Rabbi waa hedduu keessa kaa kitaaba Allahu kana Akbar. Allahu Akbar. Wagga waggaadhaan. Allahu Akbar. Wagga waggaadhaan kitaaba isaa eebbisuun mashaqqaa Rabbii nu keesse uummata keenya taatu ka dubbisu hin jiru yaa obboleessoo mashaqqaadha. Uummanni keenya hedduu waa dubbisuu irratti dilasii miti. Yoo Rabbi jee arra boodanii jijjiirarra akkam jettan? Inshallah. Kitaaba keessa waa isin jalaa hidhoo isanii gara ustaaza keenya Xaahir Galatoo mee mucaa kana waan biraatiif as hin baafne itti tufaa mee oggu takka. Rabbi haa guddisu. Yaa Xaahir keenya Oromoo ta'e tanaas Rabbi siif haa dammaysu. Ummatuma kee kanaas akkaati feetu akkaati silaa halkanii guyyaa kitaaba irra teessee cinqattuuf san Rabbi siif haa godhu. Kitaaba kana barreessuuf kitaaba 100 ol dubbisa, viidiyoo 100 ol laala, addunyaan akkami jirtii laala, isin bakka inni jiru hin jirtan hedduu waliin mashaqqaa ta'ee jira mucaa kun. Mucaa kana wallaahi hiraaruma inni ta'e anuma arke akka inni itti bulu akka inni itti oolu naaf beeka. Mee itti tufaa mucaa kana. Mee fittufaa oggu takka ifumaafuu mee isinis. Mee akkana firraa as banii fittufi mee. Shamisa kee kana firraa bani. Rabbi ka inni isinirraa fedhu san Rabbi isin haa godhu. Yaa Rabbi bakka akka hayyoonni keenya nurraa fedhan san nu godhi mee fittufi. Rabbi sadarkaa keessan ol isin haa fuudhu. Uummata keenya akka nuti isiniif hawwinu kanaa miti. Akka aalamarra jiru hunda ol Rabbi isin haa godhu. Ni danda'a kitaaba keessan gara gubbaan Rabbi isin haa jijjiiru. Hayyoonni keenya warri akka Xaahir Galatoo baay'ee cinqataa jiran baay'ee rakkataa jiran akkam uummata keenya kanaa taana. Akka isaan fedhan san Rabbi isinillee isin haa hubachiisu. Uummanni tokko hayyuun isaa maaliif jiraan hubatin hongoon akkasiin jirtu. Maal naa yaadu jiraa kan beekin kan inni gubatu hongoon akkasiin jirtu. Uummata hayyuu isaaniitiif hubatu Rabbi isin haa taasisu. Rabbi isin haa taasisu. Ijoollee isinis hayyuu Rabbi isin haa godhu. Warra biyyituu hin qabdu Rabbi isin haa godhu. Ammiin ta'e illee na gammachiisutti hin jirtu. Biyya biraatis hedduun deeme. Ijoollee Rabbi isin haa milkeessu. Kanatti hin beekaa Rabbi isin haa milkeessu. Haya fuula keessan duratti manguddoon kitaaba kana nuuf eebbisu eebbisanii harka isaaniitiin irraa nuu banu ijoollee tanaa fi jarri lachuu jarri hundinuu ijoollee tunneenis ijoolleedha tunneenis ijoolleedha kottaa ijoollee teenya isinis. Laal har'a jara lamaan kanaa wali qindeessee eebba goosisaa inshaallah yoo Rabbi jee kitaaba kana mee eebba gabaabduu takka nuuf godhaaf. بسم الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب إسان أدن إبسي سان كان كغرتني عالم الدنيا قو رب وهاتا. بسم الله الرحمن الرحيم. شيخ كنانو إفاجين واسي غرتني نو قبسين وفيد كان. بسم الله الرحمن الرحيم. درجة إساني ربي أولي نو هادم. إيه أمتك إن وجولك إن كغرتي أسي والغاية كان غرتني ورا قماتا كان فرأة ربي وهاتا. إيه ورا قماتا كان فرأة اتوجة ربي وهاتا. إيه تكا قدا كإن نما كيساني شيء طاهر كان تبايا بيكين فيد ربي وهاتا. بسم الله وان إسان اتفاجا كان كبركة ربي وهاتا. كتكا قدا كإن مر والقو ربي وهاتا. كجمد مر إسا فرأة ربي وهاتا. كدكتور كيساني تو ربي وهاتا. بسم الله مراد بيكين ربي وهاجو. وان إسا يادان كان كبيكين حملا كان. بسم الله كبكة جو ربي وهاتا. اللهم صل. أيه أما sagantaa keenyatti isin manguddoonis kottaa bakka tana naa qabaa irraa dhoosaa bakka takkatti. Kota kota as kota. Harka irraa baqassaa. Itti tufaamee isinis kitaaba kana. Itti Kitaaba tufaa. biyya mara ga'u Rabbi haa godhu. Ee wallahi kitaaba kana ka addunyaa guutuuf ifaa ibsu Rabbi haa godhu. Ifaa ibsu Rabbi haa godhu. Mee qaba harka keessanii manguddoon ta'e. Dhoosaarraa. Yaa aboo Rabbi balaa hunda isinirraa haa dhoosu. Dhoosaarraa ijoollee. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takka takka harka qabadhaa ol qabaa isin hundinuu warri manguddoo yaame tun ijoolleenis. Bifa isin gartan kanaan kitaaba kana eebbisnee jirra kam jettan? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Eebbisnee jirra. Eebbisnee jirra! Eebbisnee jirra. Eebbisnee jirra! Eebbisnee jirra. Eebbisnee jirra! Itti tufame amma tarraadhuma manguddoo teenya tanaaf ijoollee teenya tanatti naa tufa. Daa'imman kana jedhee kan dura dhaabee jira. Ulfaadha Itti naa tufa. Yattiimi yaa Rabbi haa godhu. Haya biyya naa deebi'a ijoollee teenya galatooma. Itti aansuudhaan sagantaa keenya keeybaa bifa goonuun bifa caalbaasiitiin ni bitattanii dura dursoo manguddoolee ammaa tanaa fi ijoollee ammaa tanaas ta'e warra hayyoota bakka tana jiran keessumaa wajji dhufne firmaa isaanii hayyicha beekamaa uummata kanaaf iyyaa ture Usmaa'il Abbaa Milkii faa wajjin jirra. Usmaa'il Abbaa Milkii faan munshinni keenya firmaa isaanii bareedaa san ga gubbatti isinii godhanii inshaallah nutilleen keessummoota bakka bira fagoo dhufne isinii goone achi boodaan sagantaa keenya sagantaa caalbaasii kitaabota tokkichaa san bifa bareedaan bitattan inshaallah. Saniifuu amma sagantaa firmaadhaatti sagantaa mallattootii eegalla. Sagantaa mallattoo ustaaza keenya Usmaa'il Abbaa Milkii kitaaba kanarratti kota manguddoon keenyaas manguddoonninis har'a hayyoota nu keessa jiran keessa Usmaa'il Abbaa Milkiitii jira. Hamza Hashim jaaniin hayyuu beekamaadha. Biyya Bahreen irraa yeroo ammaan tanaa dhufan. Biyya Bahreen jaamturraa. Inshaallah isaan kanaatu har'a eebba kanarratti nu argame. Mee eenyu akka taatan nashiidaa teessan gabaabduu takkaan nu eegaltaniif gara mallattoo deebinaa dura isaan harkuu qabnaa jaanummanni.